Bismillahir Rahmanir Rahiim. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Obboleeyyan tiyya kabajamoo fi jaalatamoo, jara kana lamaan tarii beekuu dhabuun mala. Amma xiqqoo jijjiiramni dhufee jira fakkaata. Tun obboleettii teessan Kaamilaa eenyu teettan? Warra seeruti. Ati hoo? Misraa Siraajii. Jara kana asumatti waamne jechuudha. Maaliif karaa tiraanspoortii eenyu karaa deemuu hin danda'anii, yeroo ammaa kana motoraan silaa ganda isii dhaqee wanni taana jennee, garuu karaa deemuu waan hin dandeenyeef ittuma bilbillee waamnee midhaan illee inshaallah kenninee fi ammallee gaafsan biddilibsi jalaa fi biddilibsa illee kenninee fi ammallee tuni qarshii 6400, kuni 3000 homa amaanaa obboleeyyan ta'e nutti kennanii. Mee seenaa reefu naa kaaftee turte, mee maal jettee haga tokko? Ani obboleeyyan tiyya tagamaa gamanaallee Rabbiin isinirraa haa jaalatu, jazaa keessan Rabbi jannataan isinii haa kafalu. Ani kalee akka namaan turre, har'a nama tahe, kunoo akka namaatti mul'adhee, ilmaan tiyyallee akka gaarii naa nyaattee, naa dhugdee, naa uffatte. Jazaa keessan Rabbi isinii haa kafalu. Fayyaa Rabbi isinii haa kennu. Isin haa gargaaru, Rabbiin umrii isin haa kaayu. Isin nu gargaaru. Mee gaafsan maal naan jetti mee ijoolleen tiyya baay'ee boqqoolloo Guyyaa san? Gaafa dura isaan arguu hedu san ani bulchaa gandaa guyyaa san gargaarsa jira. Biyyee mayinaa irraa qicaamee midhaanuma lafaa magaaziinuma na haraa jedheeni kadhadhee, kadhaa sanillee dhabe. Akka itti ilmaan sanittis galu wallaalee, torbii tokko ijoolleen tiyya waan nyaanne, anis waan nyaanne, dubbachuu dadhabee ka dinga taa'e. Akkasitti bakka isaan nama wayii gaafadhe, mee suuqii tana waa naa liqeessaa jennaan, mee nama amaamaa diimaa san dhaqqabi namni jedhe naa akeekee, akkasitti aynata saniin isaan argee, mee na biran tarinaa jedheeni kadhadhee, isaanillee motorarra jiranii naa dhaabaniitum, akkasitti ilmaan tiyya galgala sanirraa naa gammadde, qarshii 5000 naa kennanii. Akka gaafa sanii beelatti hin deebine, dheebutti hin deebine, amma nama ta'e, alhamdulillahi wa khayra. Ani waan isinii godhu hin qabu. Rahmaanitti immoo deeyliillee ka'ee Waa'ee boqqoolloo akkamitti shafee obaase naan jetti ilmee, nyaata akkam jiraadha? Akkatti bishaan fuudhee harcee namarraa kakkadhe, ijoollee tiyya bishaan irra kaa'ee, akkatti erbee erbee laastikiin akka bunaatti obaasee biraa deema. Torbii tokko achi dura silaa turreeyyuu goroggoromarra turreen nafa na seentee dubbachuu dadhabe, kam isinittuu dubbii dadhabee. Obboleeyyan akiraatu afaan kiyya na jiisanii, Rabbii kiyya galanni haa gahu, galgala sanirraa kunoo nama ta'ee dubbachuu danda'e. Seenaan keessa taree kana jedheetu himuu hin danda'u. Akki keessaas tare akka jabaa. Mee amma hoo akkam haga dheengadda nyaata sii kennee, daara si baafnee? Akka daaraa baheerra. Maallaqa sanii maaliin godhatte mee? Mallaqa kaan wayitta harcee liqeeffadhullee, liqaa namaallee ka osoo du'e akiraan na baddee na gubatte jedhu sanis ofirraa cinaa kafale. Birrii meeqa ofirraa kafale? Birrii qarshii 5000, liqaa 1000 tokkoon osomaa guuree liqeeffadhu narra turte, sanillee kafale. Re'ee takka bitadhe. Ijoollee tiyya agasii midhaan isin naa kennitan sana Inshallah si binna biraallee. Nyaata jirra. Ijoolleen tiyya amma yoo duraa yaaddee sanuu gurguruu eeda. Har'allee kun Laa ilaaha illallah. Re'ee takkitti bitte san gurguradhu. Amma quufuun homa takka dishii. Amma fixanii midhaan dheengadda? Wallahi sana amma fixatte. Torbaanumaa himaa? Torbaanumaa amma ruuzni hin jiraa, xiqqo. Harcee bitan. Itti gadhoo itallaa. Wallahi ijoolleen maal akkas taate, akka waan beela yoo duraa nafa buute san itti bahaa jirtu bar dhugama. Itti gad Wallaahi. Nyaata itti gad jette. Abbaa koo gayyaanaan ol dachaanaan deettu nuu godhi. Nuu godhi jedhani. Amma Baga jazaa nyaattanii keessan godhe. Rabbi isinii haa kafalu. Ammallee 50 kiiloon ala si jira sii feena. Inshaallah. Hayyee, inshaallah tabiraallee si daballaa. Inshaallah. Kunoo bilbilallee si kennee dhaabbataan jechuudha. Si to'annaa, ilmaan keetillee si to'annaa, gaafa ammoo biyyoon nagaa taatee karaa deemuu dandeenya. Inshaallah mana keetillee dhufnee si ilaalla. Inshaallah. Atillee jabaadhu siin jenna. Hayyee, Misra, mee maalirra jirta? Galatooma. Ani akkuma kalee beekamu gaafa duraa akkaataan itti natti dhuftan akkaataa miidhama keessaa mataati. Amma san keessaa akkuma na baaftanii Rabbi na baasi, gargaarsa keessanii. Gargaarsa Rabbiiti. Gargaarsa Rabbiitiin gaa sababaa Rabbi sababaa isinuma naa godhe. Ammallee immoo magaalatti galee Daa'ima tiyya mana barumsaa ergadhee qaraatii kennadhee magaalaa mana magaalaa keessaa akka gaarii naa barataa jirti. Ani jazaa keessan ka'ee Rabbi isinii haa kafalu. Garuu kanas kana sanis kana sani jechuun danda'u, keessi isaa waan haasa'ee an fixuu miti. Rabbi haa jedhu an jedhu mara, murtiin isii dheeraa, keessi isii amma akka gaarii jira, bareeda jira. Rabbi jazaa keessan haa kafalu ka'ee. Inshaallah torbaan torbaan, baatii baatii miti, isin yaadanna. Ammallee ammallee oma nutti erga jedhe. Aayyoo haadha Kadir nama abbaa warraa irraa amrii ta'e jechaa dhageenye. Sanillee yoo Rabbiin jedhe bakka quraana qoonnutti bor dhufnee ilaalla. Amma isinitti galgalaaya. Makiinaa qabadhaatii amma ofirraa bakka meeshaa keessan ka ala jirullee fe'adhaa deemati. Obboleentii waan mara argisiisuun faayidaan qabu, waan kennu mara xiqqoo guddoo argisiisuun faayidaan qabu. Tanaa akka namni waswaasee hin shakkineef malee, inshaallah uummata kana wajjin dhaabannaa. Kana kana goone jenneen dubbannu, midhaan illee inshaallah hin kenninaa fi isin to'annaa. Quba nu qabaadhaa, isinillee mana kennallee agartan, bakka kennallee agartani, nullee nu barattani, isin wajjin dhaabanna. Ammallee abshiruu, hamileen teessan isin haa kaatu isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.